Naannoo Oromiyaa hidhattoota Oromiyaa keessa sosooniif waamicha araaraa dhiyeesse. Pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa yaa'ii caffee naannoo Oromiyaa har'a eegalee irratti kana dubbatan. Humnoonni mootummaa hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo kan shanee jedhu waliin waggoota muraasa darban lolarra jiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa karaa nagaatiin dhimmicha nageenya naannoo keenyaa xumuruuf karaa hundaan hojjechaa jira. Humna rakkoo karaa nagaan hiikuun hin galle irratti tarkaaffii olaantummaa seeraa kabachiisuu fudhachuudhaaf ni dirqamaa cimeetti fufa. Kabajamaa caffee kana fuulduratti qaamolee hidhatanii naannoo keenya keessa socho'an abaa'oo shaneen akka araaraan galu kabaja olaanaadhaan maqaa uummata keenyatiin gaafachuun barbaada. Qaamoleen nageenyaa sadarkaa adda addaa fi uummata keenya aarsaa qaalii kaffalanii fi ga'ee olaanaa baachaa jiraniif kabajamaa caffeen kun akka naa galateeffatu ulfina olaanaadhaan gaafadha. Rakkoo naannoo Oromiyaa keessa ture karaa nagaan akka furamu irra deddeebiin gaafatamaa ture. Pirezidaanti Shimallis galma ga'iinsa araara kanaaf hunduu ga'eessaa akka gumaachuu gaafatan. Mootummaan naannoo Oromiyaas yeroo kamiyyuu caala araaraan nageenya amansiisaa mirkaneessuuf uummanni naannichaa badhaadhina dhuunfaa fi waloo akka mirkaneeffatuuf sochii bal'aa gochaa jira. Hundaa ol harki mootummaa nageenyaaf diriire jiru akka hin dachaane ta'uun hubatamee milkaa'ina araaraatiif hundumti keenya bakka jirrutti ga'ee nurraa eeggamu sadarkaa barbaadamutti akka ba'an waamicha koon dhiyeessa. Dhaabbanni mirga namoota falmuu fi bu'uura isaa Ameerikaa kan godhate dhaabbanni Oollaa jedhamu waldhabdeen mootummaa Itoophiyaa fi waboo gidduu jiru karaa nagaan akka furamu dhiyoo xalayaa banaan gaafateera. Addee Sanaa Jimjimoo yaada mootummaan ibsee irratti dhaabbaticharraa yaada kana kennan. Asaa pirezidaantii naannoo Oromiyaa godhe irratti waan gaarii jennee ilaallee jenna. Waan deeggaramuu qabu membara paarlamaan caffeen Oromiyaas asiin duras akka dubbatee nageenyi Oromiyaa keessa akka dhufutti dalagaa kan itti fufuu qabanii. Kan biraamoo nagaa hawwiin dubbannu kun nagaa afaanii qofaa yookiin nagaa miidiyaa konsamshinaaf qofa yookiin addunyaaf qofa otoo hin ta'in nagaa siiriyeesli ta'e akshiniin kafooloo ta'u uummanni Oromoo akkuma inni jedhe kaffaltii guddaa eenyu ol kafalaa jira. Oromoodhaa fi biyya Itoophiyaa nagaa barbaaddi. Kanaafiyyuu mootummaan akka mootummaatti waan kana afaan bira dabree harka isaa diriirseetiin nageenya akka dhufu xaarii guddaa godhuu qabnaa jenna. Dhimma waamicha mootummaa dhiyeesse irratti gama hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo yaada jiru dubbii himaa isaanii Odaa Tarbii gaafadheera. Hayyee akka keenyatti kuni muuvii gaariidha. Waan akka poozitiivitti ilaalla. Akkasumaan wal qabatee garuu akkuma kanaan dura kakkaasaa turre nagaan barbaanna jalqabaas mariitii fi karaa mariitiin nagaa argachuudha. Kanadha furmaata jechaa ture waggaa arfan darban kana keessatti. Amma garuu akka nuun jennu marii seenuun gaarii karaa nagaa furmaata nagaa barbaaduun gaarii garuu akkaataa nuun itti seennu ilaaluun barbaachisaadha. Kanaan dura akkatti waliigalteen abaa'uu fi mootummaa gidduu akkatti fashallaa'ee yommuu ilaallu yeroo sana qaama sadaffaan waan hin jirree fi accountability hin jiru ture. Waan akkasii akka irra deebi'ee hin taaneef amma irra deebinee qaamni sadaffaan barbaachisaadha jenna. Cautiously ilaalaa jiru. Kana dura mootummaa wajjin marii taa'uuf haal duree akka keessan yookiin immoo akka qabdan dubbattanii turtan. Amma mootummaan araara godheera isinis immoo simachuu keessan kun fudhachuu keessan ibsitaniitu wanni akka haal dureetti keessan ni jiraa yoo amma marii taa'uuf jettan kan. Hayyee akkuma sila kaasee confidence building jiraachuu qaba. Suni nuufi maadhaa tokko hidhamtoota siyaasaa gadhiisuu lammaffaa paartii siyaasaa akka mirga isaaniitti Oromiyaa keessa socho'uu akka danda'anii fi sadaffaan immoo is just standard part of peace negotiations and immoo unconditional and immediate ceasefire with no more deployment jechuudha. Kuni sadan yoo guutamanii waan itti jechuun is a very positive step towards peace. Amma dubbii pirezidaanti Shimallisiin dura yeroo garaagaraatti mootummaan hidhattoota wajjin haasaa akka eegale ni dudubbatama. Ifatti garuu gama mootummaas gama keessanis wanni jedhameen jiru. Kana dura wanni addatti haasoo eegaltan ni jiraa? Lucky yeroo baay'ee akkatti publicly itti haasa'amuu fi akkatti
wanti dhugaa kan deemaa jiru waliin fakkaatu. Nutis karaa keenya agarraa amma ammaatti mariin kan eegamee jiru garuu gara fuulduraatti waan dhufaa jiru fakkaata. Tole qaama sadaffaa jiraachuu qabanaan jettanii qaami sadaffaa kun yoo jiraachuu baatee oo lammata immoo qaami sadaffaa jettan kun qaama akkamiiti? Qaama sadaffaa kan walaba ta'ee yommuu nuun jennu biyyoota adda adda listii qabna kan nuuni reekomendii goonu yookaan qaamota akka UN sun egaa waan irratti yommuu mariitti seenu jennu irratti walii galuu dandeenyudha. Yoo qaamni sadaffaa jiraachuu baatee isin jedheen ture. Qaamni sadaffaan sun egaa akka kana duraa gaabbuun barbaadu. Torban kana gaafa roobii riikardii addunyaa fiigicha mana keessaa meetira 3,000 cabseera. Riikardiin kun waggoota 25 dura atileetii Keeniyaa Daani'eel Koomeniin galmaa'e. Lammichaan booda kana fageenya atileetonni Keeniyaa ittiin beekaman kanaan dorgomaa cimaa ta'aa jira. Olompikii fi shaampiyoonaa addunyaa lamarratti fageenyichaan meedaaliyaa meetii argateera. Guyyaa irraa biyya kan seene yoo ta'u durumaa cabsuuf karoorfatu isaan gaafadhe. Dursumayyuu haala riikardii kanarratti bara darbellee baranas yaada nan qaba. Akkasuma miidiyaanis wanti riikardii kanarratti miidiyaan tokkos dhageen jiru. Gara manaajaraatiin walii galmee keenyaaf walii galteedhaan manaajaraaf wajjin riikardiidhaaf fiiga jecha jedhuun wajjin haasaa hin qabna. Akkasuma riikardiidhaaf dursumayyuu astaaneen ture. Kanaaf erga naannoo waancaa irraa deebi'e tokko riikardii indoorii liivanii kanarratti kan qophaa'edha. Kam ture dorgommiinsaa akka yaaddeetti sii ta'e? Akkuma yaada naatee jira. Baay'ee naas immoo na gammachiisee jira. Natti tolee jira. Digatees immoo riikardii sanis baay'ee natti tolee jira. Tole fiigicha kanaan keessumaa atileetonni Itoophiyaan beekaman atileetota Keeniyaatu kanaan beekamaa. Olaantummaan kun akka cabu akka atileetii tokkotti cabuu qaba fa'aa jettee yaaddaa miira akkasiidha qabda of keessaa? Miira akkasii tokko akka gama goota irratti miira akkasii irratti nan qaba. Akkasuma immoo masanaakilii kanarratti wantoota guddaa ittiin gochuu nan barbaada. Tokko yeroo kee kanattis wanta guddaa ittiin gochuu nan barbaada. Tokko akka biyyaattis wanta guddaa fi masanaakiliin kunis Itoophiyaan jecha hin danda'amu jedhamu akka of keessatti hin qaban jecha hin danda'ama jedhu akka of keessatti qabataniif ani gara kootiin yeroo kanatti wanta gara masanaakiliitiin gochuu qabu sirriitti gochuu nan barbaada. Gara biyyaattis riikardii illee ta'ee wannan mokoruu danda'udha. Kan immoo gara afootitti wannan addasiin uumamuu danda'a kan jedhu na yaada. Har'a seente biyya? Har'a ganama sa'aatii 12 fi rakkaata ta'e. Suuraawwan argaan ture. Eewutu bahee si simate maal siin jedhaan? Gara ispoortiitti simannaa naa godhanii turanii goddanyoon warroonni jaalala ispoortii qaban gammachuu koo wajjin baay'ee eeganii daa'immas mataniiru. Fuula duratti maal eegnu amma dorgommiiwwan garaagaraa sinuma jiraatu dhiyootti? Dorgommii nama gara afootitti banamu daamandillee jira. 2 booda du'aarraa eegala. Isaaf sanirraa basana keenya irratti nallaa. Anis qabxiilee 10 ibsuun ifa godhan akkaataa waliigaltee kanaan dureewwan amantaa Abuuna Saawuroos fa'i muudaman jedhaman akka hin fudhatamnee fi yaa'ii qulqulluu Sinoodesii caamsaa keessa adeemsifamu irratti akka laalamee muudaman ibsame. Haa ta'u malee ibsarraa dureewwan Abuuna Saawuroosiin durfaman kennaniin koree rakkoo uumame furuuf hundaa'ee waliin dhimma kanarratti mari'achuu fi irratti waliigalamuu Diyaaqoon Daani'el Caalaa hima. Iccitiin lubummaa kan jedhamu mana kiristaanaa keessa waan jiruu fi iccitii irra deebi'amee hin laatamne keessaa isa tokkodha. Kanaaf abbootiin kun amma waan muudamanii fi lammata irra deebi'anii muuduun doogmaa mana kiristaanichaa diiguu ta'a waan ta'eef wantoonni akkasii sun akka sirraa'an akka haala qabatan abbootiin muudaman kunis Sinoodosiin jiru guutummaatti akka beekamtii kennuuf malee muudamni haaraa akka raawwachuu hin qabne. Dhimma kanarratti abbootiin qaamota ilaallatu wajjin ta'anii mari'atanii jiru. Kanaafis waliigalteerra akka ga'ametti kan haga ammaa irratti dubbachaa jirru. 25 kun egaa akka gama keenyaan qaamota yookaan immoo jaarsolii wantoota kana qindeessan jedhama irratti iccitii kana wajjin dubbannee irratti waliigallee adda baanee jirra. Ajandicha fudhatanii egaa koreen hojii raawwachiistuu kan immoo koreen araara kana raawwachiisu dhimma kana fudhatee sirriidhaa dhugaadhaa jedhee fudhatee deemee jira jechuudha. Kanaaf immoo achi dhaqanii wanta isaan haasa'an deebi'anii kan nutti himan ta'a jechuudha. Waliigaltee abbaa qabxii 10 gareen lameen irratti waliigalan irratti garuu kanneen muudaman jedhaman aangoo lubummaa isaanii duraanitti akka deebi'an ibsame. Dhimma kanarratti manni kiristaanaa waan jedheen qabu.
Afaan namoonni shan qofti dubbatan Itoophiyaa keessa jiraachuu beektu. Afaan saba Biraahilee kun Ongotaa jedhama. Odeeffannoo televezyiinii naannoo kibbaa dhiyoo kana baaseen dhalattoonni saba Biraahilee lakkoofsi isaanii waliigalaa 365 ta'us kan afaan Ongotaan dubbatan garuu namoota 5 qofaadha. Namoota afaanicha dubbatan keessaa tokko kan ta'an Gamboo Qaaroo ijoollee naannichatti dhalatan afaan sablammii Tsamaayikoon dubbachuu irratti xiyyeeffatan jechuun BBC'tti himan. Ijoolleen asitti dhalatanii afaan Tsamaayikoo barani. Nutis warra Tsamaayikoo fuudhuu eegalle. Isaanis nurraa fuudhu. Kanatu namoota afaanicha dubbatan xiqqeesse. Ijoollee keenya afaanicha barsiisuu ni barbaanna. Garuu jechoota muraasa caalaan barsiisne. Sabni Biraahilee sabaa fi sablammoota iddoo garaagaraa irraa dhufaniin kan hundaa'e ta'uu Gomboon waan akaakilee isaan irraa dhaga'an dubbatu. Saboota naannoo kibbaatti argaman Tsamaay, Gamaalee, Gamaadaa akkasumas Oromiyaa Booranarraa sababa garaagaraan namoonni godaanan laga Muusee jedhamu cinatti walitti qabamuun hawaasa kana hundeessuu himan. Sana boodas afaan Ongootaa bara hedduuf waliigalteef itti fayyadamaa turaniiru. Afaan Ongotaa kan dubbatan dubartoota 2 fi dhiirota 3 yoo ta'an isaanis waliif firadha. Fakkeenyaaf Boodaan ilma Geedaa Qo'aalaanaati. Akka maatii isaa afaanicha kanan beeku. ብዙም አላወራም ግን ምልክት ምናምን ስላክ ያን ነገሮችን ይሄን አምጣ ምናምን ማለት ነው ባየው odeessuu hin danda'u garuu yoo ergaa ergamee sana fidii kana fidii jedhamu naaf gala maatiin keenya jalqabumaan afaan Tsamaayikoo nutti dubbachaa waan nu guddisaniif amma barachuun ni cimama fedhii barachuu qaba garuu akkamiin akkam barachuu danda'u hin beeku መማሩን እፈልጋለሁ ግን ለመማር ለወይ ተናለው Yuunivarsiitii Arbaa Mincitti gargaaraa Piroofeesaraa fi Daayireektara dhaabbata qo'annoo afaanii fi aadaa kan ta'an Sayid Ahmad afaan baduu jala ga'e kana baraaruuf Yuunivarsiitiin Arbaa Minci hojii jalqabuu himu. Dhiibbaa afaan Tsamaayikoo irraa irra ga'uun lakkoofsa namoota afaan Ongotaa dubbatanii xiqqaa ta'a deemee jechuun afaan kun akka hin banne gochuun garuu ni danda'amaa jedhu. ስለ ቋንቋ አልተጠናም ስለ ቋንቋ አሁን ኦሞቲክ ነው ኩሽቲክ ነው የሚለውንም መለየት አልተቻለም በአሁን ጥናት ዋይን አፋን ከና እንቆረተምነ maddisaa omotik yookaan kushitik haa ta'u wanti adda baafame hin jiru. Kanaaf afaan haala yaaddeessaa ta'e sadarkaa baduu danda'u irra ga'eedha. Sababni afaanicha sadarkaa kanarra geessisan jennee fudhannu keessaa tokko hariiroo isaan saba afaan Tsamaayikoo dubbatan waliin guyyuu guyyuun taasisanidha. Namootni afaan Ongaataa dubbatan kanneen Tsamaayikoo dubbatan waliin yommuu gaa'ela dhaabbatan ijoolleen isaanii afaan Tsamaayikootiin afaan hiikkachuun isaaniis sababa biraadha. Gogiinsi naannicha jirus dhiibbaa mataa isaanii qabaata. Wanti biraan xiinsammuu fi ilaalcha abdii kutuu namoota afaanicha dubbatan bira jirudha. Ta'us garuu afaan kana deebisanii akka guddatu taasisuun ni danda'ama. Kana dhugoomsuuf hojii nuti amma eegallee ni jalqabaa ga'eessota barsiisudha. Inni lammataa xiyyeeffannoo mootummaa akka argatan yoo taasisne hawaasni kun lakkoofsa qabu waan ta'eef ilaalchi isaanii geeddaramaa daa'imman afaan Ongaataatiin akka afaan hiikkatan taasisuu dandeenya. Yoo akka karoora keenyaatti deemne ragaaleef odeeffannoo hedduu funaannee namoota 5 kunneen akka barsiisota ijootti fayyadamuun yeroo gabaabaa keessatti afaanichi sadarkaa turetti deebi'uu danda'a. ማውጣት የምንችል ከሆነ ወደ ነበረበት ሊመለስ ይችላል. Magaalaa Finfinnee irraa kiiloomeetira 536 fagaatee godina Baalee baatti kan argamu holqii Soofumar bakkeewwan qalbii daawwattoota hawwatan keessaati. Erga hambaa addunyaa ta'uun galmee yeroo UNESCO irratti galmaa'es bubbuleera. Dura bu'aa daawwachiistootaa fi abbaa karraa holqa Soofumar kan ta'an Abdul Jabbaar Sheekh Ahmad Muhammad waayilli keenya Hamzaa Hussein dubbisee ture. Soofumar eenyu kan jedhu ibsuun eegalu. Soofumar teessoon isaanii Baalee makana keessa Baalee keessa immoo Hammarra bakka jedhamu Gololcha keessa jedhanii teessoon isaanii eegas yommuu Soofumar kawlaadhaaf dhufanii yommuu uumamaa kan argatanii uumaa rabbii kan keessa taa'anii ibaadaa godhan jechuudha. Namootuma naannoo kanatti isaan asuma taa'anii jechuudha. Namoonni abba 20 irraa horre jechuudha. Abba 20 qophiin isaanii baay'eedha. Horan kana immoo isaan aadaa fi seenaa barsiisaa deeman. Sirna gadaallee barsiisaa deemanii. Bakka argama holqa Soofumar kana haala teessuma lafaa isaa haala ajaa'ibsiisaa ta'ee sanarraa nu ibsime. Magaalaan Soofumar gubbaarratti argamtii bishaan beekamu diinshorraa ka'ee dhufee jiru magaalaa kana jala bahee taree hulluuqa bakka jedhamu kiiloomeetirii 15 deemanii bahachuudha sa'a 3 keessa deemanii. Keessoo holqa Soofumar kanatti maaltu keessatti argama?
wanti keessatti argamu karra siidii soomar karra guddoo jira jechuudha. Karra waggaa dheeraaf turte sajjooba garbii ijaaranii achi keessatti immoo iddoo itti kaatan jechuudha. Yoo rooba dhaban yoo biyya nagaa dhabde iddoo isa ta'anii bakka itti rabbiin kadhatan karra guddoo soomar jedhamee argama. Achirraa immoo marcuma abbaa makkaa jedhama. Marcuma abbaa makkaa kun immoo uumamaan tole marcuma fakkaataa teessuma nama irra taa'u fakkaataa guddaadha. Dur soomar immoo achirra ta'anii aadaa fi seenaa isaanitti barsiisan. Achirraa immoo karra ayyaamakkoo jedhanii karra ayyaamakkoo sun immoo dubartiin baay'inaan achitti baatee achi ta'anii kaataa faatifatanii rabbiin kadhatan jechuudha. Yoo biyyi nagaa dhabdi yoo roobi dhabamu keessatti immoo gulantaa ayyaamakkoo jedhani. Gulantaan ayyaamakkoo kun immoo nama ilma dhabe ka duniyaa dhabe bakka sanatti taa'ee fayyaa dhabinne kadhatee waggaatti rabbiin haajaa san yoo taasise gaadii jira. Gaadii hittidhan iddoo sanatti isaanitti asanti jira haga ammatti kan jiru jechuudha. Gaadiin warrirraa baffame ergasii bakka tari jabaa biqilaa jedhama. Jabaan biqilaa kun immoo ilma haadha abbaa dhabe hattuu zamana soomar waa hattu nama waa balleessu yeroo sanatti manni hidhaan jiru. Mana hidhaatti fayyadamuu dhufeessa dukkana sana keessatti jabaa biqilaa fannisan achitti adaban erga santara immoo fiixeessummaa abdii jedhama. Fiixeessummaa abdii kun immoo korboo akka manatti maramtee saarkilii qaba, bal'ina qaba, masgida jechuudha, qilbaa qaba, minaaraa qaba. Uumamaan rabbiin tolchee masgida guddaa fakkaata jechuudha magaalaa keessatti kan ijaarame. Achirraan keessa sidaajaa siidii soomar jedhanii jira. Sidaajaan siidii soomar kun immoo qilbatti fuula deegaa jira. Isaa afurti jira. Eegasiis galma siidii soomar jedhama. Galma sanatti immoo sirna fuudhaa feerumaa heera biyyattii ittiin bulchu sirna qotaa sirna goraa soomar abbaa murtii isaanii waliyyoota wajjin galma kanatti argama. Achiin boodatti bishaan walqeetee yeroo torba deemtee achi keessatti kutaa adda addaa qaba. Balbala 45 ol qaba jechuudha. Kan namni daangaa isaan argin eegasi hulluu qaba bakka jedhamutti hulluu qaba jechuudha. Waa baay'ee jira jechuudha as keessatti kan qorannoon ittiin geggeeffamee gammattu jechuudha. Ayyee keessa qaxxaamuruudhaaf hin cimamoo akkamitti keessa darbuun danda'ama? Namoonni keessa ni qaxxaamuru moo haala jiru naa himime? Baay'inaan namni keessa qaxxaamuru faranjoota biyyoota adda addaa irraa dhufantu baay'inaan isaantu qaxxaamura. Eegas immoo ijoollee yuunivarsiitii warra kolleejjii isaantu amma baratee baay'inaan qaxxaamura. Waa'ee laga weebbe bal'inaan naa ibsime. Lagni kun Diishoo irraa ka'a, Baalee Mataa Muummee irraa ka'a. Baalee Mataa Muummee irraa ka'ee dhufee deemee Arsootta gahu gamoo soomar kana keessa qaxxaamura jechuudha. Luuqa bakka jedhamu luuqee achiin bahee gara Somaalee seenee Somaalee keessan gannaalee fi waabee walitti deebi'ee achumarraan baara Hindiitti deebi'ee jechuudha Somaalee keessatti. Amma immoo oduu gabaabaa tokkoon isinitti himaa nagaa isinitti dhaammachuu koo dura Somaalilaand magaalaa Laas Anood irraa wal dhabdee fi okkora jiru baqachuun torbanoota muraasa darban keessatti qofa namoonni 60,000 ta'an daangaa ce'uun Itoophiyaa seenuu isaanii dhaabbatee godaantota UN beekseera. Walumaa galatti dhiyoo